Mucaan meeshaa alaan qabu waan hin beekaati. Ayyaa anaa qaba inni hin qabu. Siin garsiisa ayyee. Dabbaal dabbaal naguma wayii ni jirti boo meeshaa isaas bira. Qoy amma Kadir deebee jira Kadir irraa barsiisaa. Kadir caalaa sirraa kadir sirraa hin qabdu. Waan takka qofaan sirraa fedha Kadir kiyya. Ol deebi. Caalaa eenyu dabbaal caalaan nuuree caalaan yeroo kun caaluma nuureeti qaama piroofaayila isaa jala laalee. Laa caalaa nuuree ka viidiyoo taa'aa oolu ka dhala naannessu sani sharmuticha. Caalaa oroo ka takka asuu been beenya abbaa matooraa kana. Magaarra duubaa kanaaf. Ee ka magaraga dubaa kana. Kana fuula isaa namni beeku hin jiru jinniidha. Ana malee. Tokkoon naabee caalaa nuureeti ka walitti qabu caalaa oroo jaanilleen. Irratti dawwali mee. Qoy anuun hin dawwalaa fi bar. Qoy naa dawwalaaf daqiiqa takkaa qoy. Dawwalaan jiraaf yoobsi. Ayyee dawwalaaf. Ifumaa jii kottu jaadu wallahi. Osoo sireessi jaadde kottu jaadu. Fiijii kaase gurbati yawwala. Wallahi bijii kas jiru. Gurbaan sii gaara sanuu suuraa si kaase. Osoo gaara sanuu jawwaala suuraa kaase. Dhagee dabbaal mee dhagee wanga hanga inni dhufuu qo'imee dubbii tanaa deebise. Footoon tun sii moo sii miti akkana akka nama kunoo paastatti akkatti itti maramee taa'u kun sii moo sii miti. Naa miti Kadir wallahi. Tun nama biraati. Awoo. Ammoo waan biraa jira. Yoo kana jaalala itti kennitee wanni itti gaa inumaa dhiiraa ofiin jaabiroo rakkoon qabu. Akkana. Qoy laa kunoo caalaaf dawwaluutti jira qoy akkamitti dhaggeeffadha. Diiman irra dawaa bal'aa. Baay'ee si keessa warra hojii jechuu bilis. Istaayila ati itti teesse kana tokko hin teenye yoo si taate istaayilli kun bareeda laala amma istaayilli kun. Yeroo takka Kadir jawaala jiru jaalibsa naa dawwalaa fi. Jaalibsa jawaala jiru. Okay. Jawaala jiru yeroo takka. Laa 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 laa. Dhaggeeffadhu. Ceene wal nyaanna. Yoo waraana ceene wal nyaanna aslaallata. Warabbal kaabaa wal nyaanna. Anaa miti fi jaa qotta hundi keessanuu harka kan dadhaanii araaramna. Ani fuulli kiyyaa uun mul'atu baay'ee garuu wal nyaanna. Kuni wanni dhagaa kuni caalaa nuureetiimi. Waan si beekaa. Caalaa nuureesee. Ani amma dura lolan banuuf hin taa'u jira malee lola yoo banne wal nyaanna qotta. Bar kana dhibee bar Mee nu kan isaa mul'anne kana. mee nu yeroo takka nu as deebisime yeroo takka nu as deebisime Ha? Yeroo takka nu as deebisime suuraa sana. Wallahi wal nyaanna. Yeroo kana dee yaamaa yoo dandeessa. Ana Qoya qoya caalaa jira jira yeroo takka hojii haasofna mutiin godha isin mutii godha okay? Dabbaal beetiin jira bakka jarri onlaayinii irra hin jiru dubbiin kaan laalutti rabshaan deemtii kalaas beeyan. Khadiir hin bahin yoo asii baate dubbiin tun. Kadir wallahi dubbiin rabshaadhaa miti waan jalqabdee firii si agartu malee hin bahin. Bakka Khadiir hin boodaan bahin. Dhufa gaammaan wanni ittiin deema boodaan dhufa kalaas. Aboo achi na guddisi suuraa caalaa orootiin as baasa. Wallahi caalaa nuuree mee dhugumaa caalaa orootii hadhu mee jaalessa as baase mee dhugumatti. Wallahi billahi caalaa oroo barmoo suuraa takka qofan qaban qodhanii waliin qaba. As baase baarakallahu fiikum as baase mee as baase. Taricha kana. Ittiin feemasa haa taatu warri feemasa ta'uu dide hundi caalaa. Wallahi takkaa viidiyoo hin dawwatu fafa. As baase. Mee baasi warri jettan lakkoofsa tokko tokko dhaa baasi warri jettan lama dhaame. Baasi warri jettan mee. Ammoo namni caalaa nuuree harkuu caalaa oroo harkuun barbaanne hin jiru as baase yaa namni hundinuu harkuu ni fedha kana magaarra yaa duuba taa'eetuma haasaa oroo kana as baase. Hai. Okay ayyaa miti godhe asiin baasa. Namni guutuun baasi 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 jaaqamu. Yoo namni barbaada barbaase kana bakka ta'e inni taa'ee haasa'u jira nama sheexaanaan beekan as baase. As baase. Niin baasaa bicha. Dafee as baase. Ai lakkoofsa tokko tokko dhaabbachuu dee dafee as baase. Ambar viidiyoo nu takkaan dawwallee bakka hojii haasa'u nu bar takkaa. Jaalibsa. Ayyee kunoo laal caalaan inni dhufa jira ammoo yoo waatu jiraati daqiiqa 15 qofa naa kannatu jira. Daqiiqa meeqa si kenninoo? An suuraa caalaatiin baasu jira bar. Laa laa laa. Daqiiqaa 11 qofa naa kanna jee guys akkasuma walaa eenyu laal yeroo takka laal jaalibsa ni agartaami? Eh. Ni agartaami? Eh ni arga. Kunoo laa kun caalaa orooti daqiiqaa 11 qofa naa kanna jee. Ati sagaala sanu suuraa kaafte moo akkam isa viidiyoo Ati tiraadii si akkaan itti kaasee anaa beekaa amma daqiiqaa 10 kanaa kana jettee hin caalaa daqiiqaa 10 booda dhufuu baatte beekaa. Ani barre oi dabbal walumaa galatti ilmaatu siitu caalaa Oromoo fi abbaa malee isaan yakkamtoota jarri kaleessan guutuu yakkamtoota jalaan hafin. Inuma dhugaa kee walumaa jarri sun guutuun dhufuu qaban asirra. Wallaahi tokko hafin. Okay. Daqiiqaa meeqa amma jaalibsaa? Daqiiqaa meeqa amma? Daqiiqaa 10 naa kannaa jee. Daqiiqaa 11 15 naa kanneen naan jee. Eega keessaan dawwaltee duuba daqiiqaa 15 kan teefuu. Ni bu'ee kamii godhanii ni bu'ee. Ani jaalladhu dhufe wallahi ani jaalladhu dhufe anaa miti achumannee qaamaa dhufe kutu jiru. Hai. Ni bu'ee mucaan. Wallahi ni bu'ee. Hai. Jarana amma sa'aatii 11 sa'aatii sa'a 2 jirraami sa'a lamaami. Please daqiiqaa 15 asirratti na lakkaawa. Hoo dhufuu baate kana asirratti. Amma ogeeyyii bu'ee ilma Oromooti. Niin obsaaf daqiiqaa 15 qofa naa kan naa gaa'is. Hundi keessan yeroo takka share godhaa as galatti. Share godhaati daqiiqaa 11 moo 15 caalaa eeyin waliin. Bakka. Yoo ta'uu baate naa amanaa waan hin godhu naaf beeka. Laal isiniin garsiisaa qofa. Takka takkatti walii qabadee harkaa qaba. Akka nama tana beeku. Dabbaal amma warra isaa wajjin kalee duule hundinuu hundaa'u yakkarraa bilisa gootee caalaa nuur caalaa Oromoo qofa irra deeffatte. Ee abbummaan badii guddaa nuyi. Laal karaa isin agartanii mi qubasa? Qophaa'aa. Kan caalaa Orootis daqiiqaan 15 itti haa dhumu yoo namni duubaadha. Isinii gala moo isinii galu? Eenyu gadi jettaa dabbaal? Dabbaa sigaatii sarara waan qopheessite haa uummanni isin taajjabu. Rabbi nagaa baasu haga miskiinaa. Egaa duraan jidduu dhaabbanneen didanii. Ijoollee ilmaatu warri hoomaan kun faan iccitii ni qabanii maammee fi caalaa nuureetilla tokko nambisin hawwa dabbaa rabbii jala si kaa ilaa kana Dhiiroo oomaan dhalaa waan jirtu wallee gaaluma sanii hojii footoo ol kaaste ijoolleen dhiiroo. Daqiiqaan alakkaa waan. Salaamni jeetu. Aboo meeshaa maammee gabbaafne jettanii isa? Meeshaan hin baasa kan meeshaa daqiiqaa 5 naa kana naan jee qoy haa daqiiqaa 5 kana naaf. Maammeen barboodan taan qabu miseenjera keessa taa'ee dhalaa agarsiisa. Tantuma takka hin qabu meeshaa sarara. Laa maammee kontorra maammee bakka hunda jira sana namni harkin hin jiru. Maammeen dantaa irraa hin qabu. Maammeedhaan qabsoo qabdaniin kasaarina. Maammeen qabsoo qabdaniin kasaarina. Maammeen asirratti nu baasu yoo Maammeen soorba. bara akka feeteedha bara akka feete. Wallahi Maammeen bara akka arge meeshaa guddaa qaba bar maammeen. Osoo suuraa kana baga baafte micattiin biyya galte naa miti etteen na kaatte dhiyoon tana. Malii kaas laali. Qophaa'aa Naa miti. Wallaahi wal nyaanna. Naa miti etteen Eenyutu malii kaatee obse? arge jennaan naa miti ette. Haa? No micoon. Isiin tun eenyu ati isiin tun eenyu ati beektu isiin sun eenyu. Warra bale kaabaa eenyuun isaa asirra hin jiraatu an tuqamee. Hin jiraatu. Isheen Wala abbaa suuraa? Eenyu isheen maal? Wala haadha suuraa? Maal ibsa? Yaa amma bara amma an tokko ilaalaaf hin jee bar tokko isaa ilaalaaf hin jee baran an bar siimeet hin jira bar yakkamtoota kalee tokko isaanii ilaalaaf. Maliikaan mata qabatti dhiiroo maali? Daqiiqaa meeqa geenyee jirra please daqiiqaa 3 binnee jira daqiiqaa 15 keessaa 3 binnee daqiiqaa 12 naaf. Aboo gurbaa. Mucaa bocola kanaa wajjin biyyoo teenya maqaa balleessite isin suuraa sana achi deebisnurra. Eenyu mucaan teessan? Mucaan duuba san teenya Viidiyoo mucaa hedduu bocola kanaa gadhiisaa wajjin. turan immoo viidiyoo gadhiisaa turan. Ammaan na naqe wayni siraa dhimma qaba an caalaa dhimma qaba isaantu dura na tuqe annaa fi si wayi ol beeknaa Awoo eessumaa bocoltittiin tun eessumaa bocolticha kanaa wajjin suuraa kaate yaa'u. Laal mee quba inni irra ka'ee bira taa'u laal quba taa'u. Viidiyoo hojii dalaganii jaalibsa viidiyoo hedduu hojii dalagaa turanii. Hai. Hamaddi ka viidiyoo itti aansu sana achi taa'u xiqqishaan sana. Adeellam tokko nyaatee tokko hin taa'u qaba. Qabsoon qabsoo dhabbaate. Boo ijaan haadha suuraatiinis furoo dhufteen si haadha suuraa. Tana hoo? Tam. Ati suuraa sadanii suuraa. Kunoo takkaa dhibee qoyinu. Tana ati Lubbuun suuraa. irraa jirti lubbuun hin jirtu. Ati suuraan dhufna dhufna dhufna. Okay, biqilaa ni beeka, biqilaa ni beeka, mana biqilaatti bakki tun iccitii tana biqilaa beeka ammas. Laal eenyu ka bilbilaan keessa taa'u laal mucaa jaarraa qawwee jechuun agartanii miti. Abbaa suuraati laal. Nama waan kana gala bu'ee baase laalladha. Jaarraa qawwee tokko yoo beektan harka caalaa nuuree kana gubbatti laalladha. Miseenjara beekadha. Isa isin TikTok gubbatti agartan san qofaa miti. Kazinaa mangistii an kazinaa irraa rakkoon qabu dhaaf kazinaa nu buleeyyin anis kazinaa nin beekaa hin kabaja wal kabajnaan garuu immoo an caalaa irraa hin dhimma qaba. Naaf kazinaa gidduu maan jiran yoo kazinaan dhiifee jettee caalaa nuureetti dhaqxee caalaa nuureetiin dubbii ammatti jirtu tana ni dhiifta moo hin dhiiftu jetteeni maqaa isiitii fi salphina ifoolchuudhaaf caalaa akka inni afaan qabatu godhuu irra jiraata. Isin yoo ifii naati yoo ifii rakkatte yoo ifii rifatte caala dhaqxee caalaa dhorkuu danda'udha. Waliin dhumnaa waliin dhumnaa bar jarana nama tokko Kazinaan dhumtaa bifa. Kasnaadha bar dhugaa ishiin Itoophiyaa jirti amma ishiin shabakarra hin jirtu ishiin quban qabdu yaadisi caalaati. Okay, ammaan lagalchi ammaan lagalchi waan kana katuu dhiyaana kalafaa fuu dhiyaana kajammari Suuraa dhiyaana. galaanii qabamte. Gumaa baafadha jaalessa. Qabamne. Ishiin qabamte miti. Haati suuraa galaanii qabamte. Fedhii isiitiin galtee moo fedhii isiitiin Hin galte? qabamne boo. Fedhii ishiin galte. Ilmootti godha yaa'u ni ulfeessa yaa'u miyyoon ulfeessee biraa galte ah rabbi sinaa Aboo fuudhu ijoollee akkasii miti Oromoo. us. Iccitii hunda ganaan sii fida jaalibsa akka isin itti galte wallaahi ganaan sii fida biqilaa wajjin wal taanee akkanuma naa taa'eeti. Ani kan isaan baasi jaalibsa. No, abadan hin baatu hin baatu. No, dhimma oomaan dhimma oomaan dhimma oomaan keessa hin baatu. Dhimma oomaan keessa hin baatu. Naa roobsan ati dhimma keessa beektaani jaalibsaan keessa hin beeku waan ta'eef keessaa. Akkami biyya galtee isin akka isin itti biyya galtee onaa isin hima qoyaa hin beektan isin. Wallaahi waliin dhiif. Waa'ee amma ta isiin biyya galuutiif taana amma tana dhiise amma dabbaadha. Amma dabbaadha. Rakkoon qabu laali yeroo takka naa hubadhu roobsan roobsan please walaa hubadhu. Ibidda yoo mana qiraatti qabsiiste booroo qofa gubeetiin dirree isaan hin danda'amu. Ibiddi gaafa inni naqachuu eegalee caalattis dhaqee obboleettii teenyattis dhaqee nama biraatti illee dhaqe. Aboo dhalaa zinaa gootota qabrii keessa jirtu baasaanaa isin hayyame. Bakka. Caalaa nuree caalaa oorooti eegaa jirra amma. Walumaa galatti amma rakkoo hasanaatti illee hin geenye nuti saba caalaa nuuretti amma dabbalama Kan kazinarraa rakkoon qabu caalaa nuree irraa rakkoo qaba obboleessi. Kazinarraa rakkoon qabu. Akkasii godhaa rakkoo. Ammoo Biyyoon tun caalaa nuree fi kasina wayii wal biraa qaban wayii waliin godhan waan ta'eef gaafa caalaa nureetti bu'ee kasina bu'uun hin hafu. Kanaaf warri aartan dhiifa mana dhaataa. Aboo tiktok sii kasinaan jiru kaa gaafa duraanii. Ee kasinaan jiru. Asuma egaa. Warri biroos mooteen Jamaree jaa ee jamaree jaa kaa. Jamaree dhagaa egaa jamaree duraan. Amma isaan kasina deebiftan tu. Maqaa isii kasirra. Jamaruma bara mallee Jaalibsa. Yoo. Daqiiqaan jaalibsa gaayis meeqarra dhaqee jira naara yeroo takka. Daqiiqaan jaalibsa meeqarra dhaqee jira? Torbara dhaqee jira. Maaliif daqiiqaan haa qabdu? Daqiiqaan caalaa caalaa Jaalibsa mi'aaf jidduutti dabbaal kana waa gaggaafanna. Dabbaal yoo footoon caalaan fide sun teenteyin atis gaa dhuguma sitti himna. Yoo footoo san teenteyin eenyuutu namni duubaan isin kaase bar footoon san nama ifiin kaase barni beektanii footoo san bar namaa isin kaase. Galatoon. Dubbii san bar isiniifin gabaabsee lafa isinii kaa'u deema. Daqiiqaa takka qofa naaf caalaa wal dubbifnaa wanni hundi isiniif galchina mana. Anumaa fi caalummaan qofti geessisan olaa koru taraa takka qofaan dubbisa. San booda isin hundi fedhaan gabbuutanii haatan mana kana galaa wanni hundi isinii galte. Dhugaa hundi hubattanii. Tole abshira. Abshira isin eegna. Gurbaan kun daqiiqaa mee daqiiqaan kun dhumatee ammoo piraankiin godhuu deema immoo wallaahi tabiraati akkam radda radda. Biraan kira kana isin Akkasi biqilaa kiyyaatillee beektaa amma dubbiin tun tuqin yoo taate warra beektaa si gamuun tun fakkaatte an beektaa. Kuni biraan kiidhaa miti warra jedhan maal taatan? Haasoolee kanaa biraan kiin ta'u. Aboo yaa rabbumaatu zinaa hoomaan keessa deemtu fuudhee qaxar geesse. Hai. Walitti oofa aboo. Tamaam Nuti Saudi Arabiyaan nagaa qabna. Kunoo kunoo la kunoo tamaam meetii dhufu jira. Abbaan keenya ta Saudi Arabiyaatii fi dhalaan keenya dhiirri keenya ta Saudi Arabiyaa. Wallaahi ani namni kee dhageen argattuun sin jira. Ibiddi qabatu waadaa hundee fakkaatu immoo. Maammee anuu sii fida. Wallaahi Maammee. Rakkoo takka hin qabu. Guutuun isaa na bira jira rakkatina. Qoyaa caalaa qofa waliin eegna. Famaammee ta milishaa Itoophiyaa fakkaatu san fidaamee ta akka milishaa Itoophiyaatti irra ciisu san. Eenyuuni? Tamaam miiraa ta akka milishaa Itoophiyaatti irra ciisu san fida. Roobsan. Biqilaa bar maammeen bar dantaa naman qabu yooni asirrattuu sini yoo laaluu barbaade si garsa yaanii bara garee fufarroo bara Laa laa laa. Amma tamaammeen Laaluu feene qaba inni. Kan namni laaluu feeneetu jira. Barakkanne wallahi. Laa. Gadheen wal galaafatte yaare. Please daqiiqa na rakkaba. Jaalibsa. Wanta ni beektaa mucayyoo takka naanii mootii dubara fadiste jettu takka ni beektaa tagaaf tokko gaafa faraan baddeessaadha Saudii deemee Oromoon achitti sirbuu ni qabaaf hin qabu irratti namni hedduu wallabee Ustaaz Hamzaa Haashim ka warra Jimmaa sun faana harkeen warra Giddaa agantaa tokko rabba namni beektaa. Asabootii bara fadisiif sabooteedha. Okay. Shee Hamzaa maala Haashim santu na fuudhee maal jettee asirraa guyyaa 3 4 dirgimee haa turte takka naaniyyoo nama yamuun beektan jedhan goba sorra koomenti guutuun ni beeka. Uummanni kun bara uummata waan kuteen daganne bar wallaahi billahi. Mee boo suuraa dabbaan wayiin siin jaati suuraa ta'e kana fuulan was garagalchime. Intalli kun intalaan jaalladhu takka fakkaatti. Ee fuulan was garagalchime suuraa sana. Si miti si anaa miti isaan hun qaban kaa isaan ka fidee fuula kiyyan qabanii tanuma fidan malee. Dabbaan. Suuruma tana nu garagalchi kaa wuli guli wanni godhe. Garagal ture akkamittiin garagalchi bar namni duubaa kana kaase malee akkas hin kaafne suuraa ogaa kaasu. Akkasiisa. Wallaahi billahi akkas. Garuu ammoo jaalibsa waa lamatti. Dabbaal suuraa kana si kaasuun nama jirti kaa intalaa wajjin akka waliin maramtee ciisuun nama jirti kaa. Laa wallaahi billahi hin jirtu. Qoy bar viidiyoo jira jaalibsaa kiyya viidiyoo si banaa qoy akkam na taa'e kaati. Caalaa qofa waliin eegne waan barkaabaa viidiyoo itti si banaa. Aboo intaltee ati wajjin ciifte intaltee ati wajjin ciifte dawwalte akkasumatti taa'e. Jalaa kaase eeyyee. Intaltee wajjin ciifte dawwalte awoo dambali namooti su godhe misengera keetii miti daa keetiin see. Dabbaan ni dhageessa. Rakkoo miti. Ee nagee. Gizee barbaade isaanii sulfooyitee asii galtee baqattee galtee jettan gizee faanis asitti irraa dalee jiran oomaanitti namni wal ulfeessee wal irraa dalamoo warra oomaanii dalaga oomaari akkamii walumaan nu qabaa jirtan moo akkamii mee dhimma Ee walumatti isin qabaa jirra hanga isinattuuf keessaa baaftanitti waan namni tokko oomaa keessa balleesse wajjin yaamamtan. Dhaggeeffadhu waa siin dabbaal waa siin jaa. Ayya. Inni roobsan ni beekaa. Dhimma kiyya faa akka nama dhuunfaatti mataa kiyya dhimma kiyyaa fi dhimma nama biroo walirratti hin guduunfin. Ati dhimmumaa waan qabdu dhimma tokkollee si wajjin hin qabnu dhiifama. Ee laala ibeettaani ibidda harkaan kaa'u beektaa duraanumaa. Ee okay. Garuu. Amma walumaa galatti laala. Oi garuu Maammadoo uumaa jennee si yaamna gaa. Biqilaa walumaa galatti amma Maammadoo laala amma walitti Maammadoo ta'e malee biqilaa dabbaalsi beeka bara. Tokkoffaa miidiyaa irratti amma namni gartee miidiyaa irra gannan naqamu ati akka isin jiran ni beekna bara. Warri amma wanni isaanii yoo dabbaal jala seenan wanni isaanii illee as baatu maammee jara kaan kana faadha malee amma ati bar normaala normaal no ati. Ee abaluu abaluudha. Meeshaalee inni fiduu itti fiduu dandeessa jara niin beeka. Washalaa isaanii illee bakka biraa barbaaddee fiduu dandeessa garuu immoo. Wallaahi. Shambali hoo daqiiqaa meeqaa fi daqiiqaan caalaa nure caalaa horoo dhumee moo dhumne garana. Daqiiqaa lamaaf. Guys yeroo takka qoyaa hin dawwalaa fi tarraa dhuma. Yalla. Okkoo du'ee tokko nyaatu wal gaggalaafata taati tarraa dhumaatiin dawwalaaf. Salaama alaikum caalaa. Daqiiqaa dhumee jira wallahi billahi sadiyaaf. Wallahi billahi sadiyaaf. Roobsan. Qoyaa hin dawwalaaf. Ati amma si bara amma miskiina maal yoo itti amma yoo meeshaan jiraa gabbaatallee ta'e hin baatu amma jarri bakki isiin miti Muhammadoo maan jettee bar asirra haasa'u malee asirratti. Miti amma jarrummaan kaanuu barbaade beektaa biqilatu dabarsee itti nu kannee jaani. Wallahi harka kiyya qumaa na jira waa takka quban eessaa fide inni kan amma. Wata kumaandar haa kumaandar. Biqilaa feesbuukii isaan turre isaan viidiyoo wajjii dalagachaa. No, Feesbuuka irratti ni jiru viidiyoo dalagachaa. San dhimma isaaniiti, dhimma dhuunfaa isaaniiti. Garuu immoo suuraan warra akkana akkanaatuun jalqaba na bira turte, garuu eessaa akka achiin fide. No, wanti bare laala suurichi bara ka duraanii itti dhaggeeffannaa siima. Suuraani ta gaafa iidaa san gaafa amma duraas baatee sani gaafa amma duraas baatee sani dabbaa jawwaala keessa ammalli beekaa namni suuraa akka nama baankii kaatu baankii kaa namni ni. Si galee. Ol kaawwatee. Faayidii ammas gaasii ammas suura duri. Mashakkaara. Suurichi gaafsa miliqamee taa'u jira, amma immoo dabbaalama miira keessa waan jiruuf as baase, si galee as baase laa. ወደፊት jenna gamal waa jenna ta biraa hedduu jiralleedha beekta. Ani namatti na. Let's go na boru Abdulal meeshaa maammee yoo garte meeshaa maammee anillee addatti mana banadhaa meeshaa maammee meeshaa akka farsooti gurraattiidha naa ergi. Laa namichi bar sun hin agarree. Meeshaa hunda kan dhagaa deema. Hantuutaan hin deemu, kiyyaan bar jaba qaba, duraanumaa argisiisee jira live irratti baranii. Nin aboo guyyaa meeqa harka maammee meeshaa guddoo qabeeni maammee yeroo shintibeetii gattaa'u qabee ta'an jedhi boolla gasseena duraan. Hai. Inni maquma argitu goon sedis. Laa tana xarabaa jala dhoyte malee. Ambassa. No, maammee meeshaa ajaa'ibaatiin deeman dhugaa rabbi. Maammee amma gartee yoo inni dubbi maammee meeshaa isaanitti ergi maammee meeshaa maammeen oguma deemuu kunoo as arma gadi lula taa'an guyyaa meeqaan mucaan baatirii dhagaa lamaa keessa kaatee deemaa iyyee kan laalawu gisee inni viidiyoo haasa'u. Amma kanuma dhugaa namni sirriitti isa dhiyaatee beeku inni gisee karaa deemu gisee gattaa'ee fakkeenyaaf laayivii seenu waraansillee moo maal jettan qabattoo hidhatee hin beeku zibbii banatee ta'a waan si ajaa'ibu. Moo maammee isaa rafuu bar isaa rafuu laata ilmoo namaati cinaa ciisa itti bar meeshaa isaa maal taa'e? Kana arrabse itti ijaaramtanii dhuftan bakka. No, maammeen waan meeshaa rabbiin gartee irma kannee olaa ittiin qusanne dhugaa rabbii ni hiree fi raasan keessatti carra qaba maammee. Maammeen meeshaa ajaa'ibaatiin. Wallee gaafa harree hiramtu san ganamaan dhaqee dhiisi baga rabbitti kanne isaasi. Salfii duraarra dhaabbate. Sagaleen kiyyoo jiraate jara na dhaggeeffadhaa dambalee. Biqilaa warri as keessa jirtan hundi keessanuu sagaleen kiyya ni jiraa? Jira. Okay. Amma nama biraan adda walee nama guddaa namaa nan kabaju jechuudha. Dhiisaa waan kana bilbilee haasonee finna yaanii loo bilbila nayyamoo akkuma na dura gastii irra baasanii miidiyaa irra baasanii asirratti haasawan asumara qulqulleessu qabnaan jeeni caalaan isa amma arabaan bira jira jee nama wajjin guruppii na godhe caalaan dhufee amma manguddummaa bu'ee jechuudha. Wallahi isa dhugaa galgala tachi nu dabarsa hangaan dalagaa fixuu jee ni eeyna galgala mana caalaattis ta'e mana kiyyattis walagarraa waan jiru hunda qabannee dhufnee isinitti himne. Bareeda kanatti. Jaalibsaa yeroo takka as deebi jaalibsaa. Qoy jaalibsaa yeroo takka dubbisaa deebi jaalibsaa. Ni deebi'a dhageessaa. Okay. Waan siin jedhu galgala rakkoon qabu bakkuma jettanitti ni fitna. Wala kooftan taanaan illee wadafiiti rakkoon qabu gastii nama hundaan seennu beektan ulleen. Laa bar mucaanis reefu niin dhaabbadda jee dubbanne. Caalaan ni rifatee warra balkaabaa ni baarage amma rifateeti kadhaa eegale. Si galee mi magaalaa fa magaalaa gaaran galchine arabaatu minaan min jabalee ni soba nama natti ergee isin gara kun isiniin galcha guruupiidha. Alaa kulliyaan waan kana maaliif tolchanii maaliif bocanii maaliif gabbaasanii dabbaan eenyu dabbaan nama akkamii walumaan agarra. Jaalibsaan ni beeka caalaan ni beeka dhagee wanta kan isinitti hima. Wallaahi rabbi isin kakadde osoo akkaanan diinee dummaadhuu fi akkaanan asirraa nama cafaqee nama dhagaxuun guyyaa takkatti namni intala takka qofa na godhee hudduuti akka fidu niin beekaan. Garuu an nama mesengera hin qabne nama imoo hin qabne nama salaam alaikum namaan hin jedhu. Sii galee asirra yoo ta'e malee lafarratti nan argamu abbaan tokko sababa sanii fi narra eegee isa kana immoo eenyu bocee akka gaffide niin beeka jala baanee baafna yoo miidhamaaf maqaa wal balleessite immoo eenyu akka irra caalaa miidhamu. Miidiyaan is a powerful eenyu akka harkaa qabu hundinuu ni beeka isaaf wal agarra galgala. Eegamma namni guddaan na dawwalee dhaabi asuma cufii irraa bahii galgala caalaa fuudhee bakka takka wal agarra jedhan mana kana ta'e mana caalaa ta'e galgala bakka takka wal agarra sirna sirnaa tan nama gurguddaa affeerree waan kana eenyu diina eenyu akka ta'e barra. Ammoo naa mana haalatti rabbi nan agarsiisin suuraan isaa naa miti intaltillee naa miti qoy intaltillee hin beeku suuraallee hin beeku suuraa kana jalqaba namni gabbaase isaanuma maaliif akka gabbaasan qofaan baru jira malee an dhimma dantaa suuraatii fi dhimma dantaa waan sodaa wayii takkaatu hin qabu. Akai, tolchite dhaggeeffadhu. Jabaadhu rabbi siyaasatti kanuma waliillee. Maal rabbi na sattara wallahi yoo jiraate rabbi gada gada habaasu ammallee. Bar jechuun kiyya dabbaal keenya. Laa rabbi siyaasa taruu jechuun if eegii jechuu kiyyaa bara rabbi nama sattaru malee ilmi namaa dogoggoraa jechuu barbaade. Tamma boodaallee eegaa sanii. Galgala wal agarra hundaafuu. Lama akkasuma godha yalla galgalatti. Wanni godhi. Akkas.